Dalgaloto silakka jaalala dalgaloto walirraan fagaannu dalgaloto jaannu fageesse. Jamtootaa fi daawwattoonni ilmaan Oromoo bakka jirtan hundatti dhaamsi keenna akka isin ga'u isinis dhaamsa keessan akka nu ga'uun feena. Ammaan dhaamsi qabnu kun hiriira guyyaa Jum'aa akka waliigaltee addunyaa kanatti yookiin akka guutuu Oromiyaatti ta'ee namoonni biyya alaa jirtan hiriirri guddaan Jum'aa haala gaariin kabajameetis akkasumas namoonni biyya alaa jirtan tokkolleen akka hin hafne hiriira ba'uun isaanii beekamaadha. Itti aansuun immoo Awurooppaa, Ameerikaa fi Jarman, Austraaliyaa keessa ka jiran guyyaa Jum'aa hiriira o'aa ba'uu isaanii dhaamsa guddaa qaban nu biraallee. Akkasumas Afrikaa ka jirtanis hiriirallee ba'uu dadhabdan sochii keessanii sochii keenya yeroo ammaa kana keessa ilmaan Oromoo kan biyya alaa jirtan haala gaariin nama gammachiisu keessa isa tokkodha. Tattaaffin isin gootanii fi haalli isin gootan hundi waan nama gammachiisu keessaa akka baay'ee haala gaariitti yookiin nama gammachiisaa abdii guddaa isinirraa qabna. Isinis hiriirri kun utuu addaan cituu hin ta'in Jum'aa qofa ba'anii dhiisuu hin ta'in hanga hayyoonni keenya kun mana hidhaatii gadhiifamanitti hiriirri keessan akka cimee itti fufu asumaan isin beeksifna jechuudha. Hiriirri keessan kun akka yookiin waan tokko gufannoo adda addaa akka isin jalaan goon immoo akka gufuun adda addaa akka ilmaan abashootaa gufuu garagaraa isinitti hin finne karaa keessan qulqulleeffataa akka deemtan asumaan du'aayee isiniif goonanullee jechuudha. Itti aansuun warroonni Afrikaa keessa jirtan akkuma Awurooppaa kanatti yookiin akkuma biyyoota guddattee kanatti yoo isinitti ka tolu taate Afrikaa keessa hagas muluu namatti illee tolu akka hiriira kana baatan asumaan isin beeksifna. Itti aansuun hiriirri Afrikaa keessatti baay'ee rakkisaadha. Baay'ee ulfaatallee namoonni hedduun waa'ee Afrikaa kana keessatti xiqqishoonii beeka namni hundi rakkoon akka jirtu nu hundi gurraa qabna jechuudha. Haa ta'ullee yoo Rabbi nu tolche du'aa'ima Rabbiitiin hiriira kana warra Afrikaa jirtullee ba'uun isaanii waan hin oolle jechuudha. Mootummaan sodaa fi isaa dhayachaa akka jirtu Itoophiyaa irraa nu beeksisanii jiru. Onneen isaa haala malee dhayatti akka duraan abbaa isaa Minilik san utuu hin ta'in ta'isaatun adduma dhayatti jechuudha. Duuti Haacaaluu Hundeessaa yookiin duuti artistii keenya beekamaa Haacaaluu Hundeessaa nama hedduu gaddisiisee jira. Nama hedduu gadda keessa seenisee jira. Hanga ammaatti namoonni hedduu Oromiyaatti namni manatti wal deebi'ee ciisaa hin jiru. Namni kamiiniyyuu ni beektan. Duuti Haacaaluu Hundeessaa gadda Oromoo keessaa isa tokkodha. Oromoo ija cufachiise, balbala cufachiise, haadha daa'imarraa alatti hambise. Kagabbaa'ee wal deebuu dadhabe waan nama gaddisiisu keessaa duuti Haacaaluu namoota hedduu gaddisiise. Oromiyaa qofa otoo hin ta'in saboonni hedduu kan akka Sumaalillee baay'eetu jira namni Haacaaluuf gadde. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa beekamaadha. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa wanti inni hin dalagini hin jiru. Kaayyoon isaa immoo bara baraan isuma yaadatti. Akkasumas beektota Oromiyaa keessa jiran hedduutu jira. Beektota kanneen mootummaan Itoophiyaa baay'ee cinquutti jira. Namni hundis ni dhageettanis gurraallee ni qabdan. Mootummaan kun nuuf hin taane jedhan warra Oromiyaa jiran hundi isaaniitu afaan inni kaleessa haasa'e sun afaan galma ga'uu fi miti jedhan beektonni keenya. Oromiyaan nama beekaa kan lakkaawamee ol bahee urjii hin taane malee lakkatti ukkaamsa mootummaatiin jiraachaa jira malee otoo ol bahee Oromiyaan namoota hedduu beekaa qabdi. Garuu immoo namichi kun
nama Oromiyaaf ta'uu miti. Namichi kun hidda garbaati. Yoomis taanaan beekee maal jettee hiikkan isaa namichi kun Diqaalaan yoomii taanaan nama akka hin taane namni hundi Diqaalaa takka yoo guddistee jettee hangam akkasii cunqursitu cunqursaa meeqa keessa akkas seensiftus namni hundi ni beeka. Diqaalaa Minilik. Diqaalaa Minilikis ta'uu isaa beekamaadha. Akkuma artistii Hacaaluu Hundeessaa jedhetti yeroo waa'ee Minilik kaasee haasa'e san Minilik harreen dhufee fardaan qayyaratee galee jedhe maaliif dhufee jedhee gaafii sun sammuu kiyya keessa naqataa asumaan deebiis kanas isiniif deebisa akka beekaa Oromiyaa tokkorraa dhagayetti. Minilik akkamitti harreen dhufee fardaan jijjiirate jedhee gaafate nama beekaa ta'e maqaa namaa dha'uun egas booda gaafii kana erga gaafadheen booda maal jedhee naa deebiseeti yeroo san yeroo namni yoo qotatu midhaan irraa sassaabamu afaan Abashaatiin immoo gibira ka jedhamu isa san guuruu dhufa Minilik garuu Minilik dhaloota isaatti fardaan harree yaabbatee dhufee fardaan jijjiiratee gale. Minilik kun nama akkam jedhee gaaficha gaafadhe nama beekaa wayii. Minilik kun nama harki isaa luka fakkaatu, luti isaa harka fakkaatu naan jedhe. Luti isaa kun qomaaxaadha. Harki isaa immoo gaara caala. Qomatiin isaa nama meetira lamaa fi gosa gahuu jedhan akka beekonni isaanii. Minilik nama xiqqishuu wayiiti. Minilik nama xiqqishuu wayiiti. Nama xiqqishuudha malee yeroo sanitti nama aangoo hedduu qabuudha jedhe namichi sun akkanatti himetti. Minilik garuu harka isaa kana gadi hin baasu jedhe maaliif jennaan Minilik harki isaa qomaaxaadha. Qomaaxaa kana akkan argine uffata itti shaffaneetiin deemaa jedhan. Gadi baasuun yoo gadi baasu immoo namni yoo argee jedhe midhaan biratti hin nyaatan jedhan. Harki qomaaxaadha kotteen isaa jedhan. Kotteen isaa qubni fakkeenyaaf qoma namaa kun akkana jiraan qubni isaa kun duudaadha. Yaadni akka gogaa harree jiraa jedhan duudaadha. Kanaaf Minilik nama biratti gadi hin baasu. Harki isaa kana odoo ashabii waliin malee akka waan uffata wayiitiin ta'ee uumatee harki isaa kun irratti foolii ba'ee hin dhiqamu waan ta'u ajaa'ee. Egas booda harki isaa kana yoo achi keessaa baasan ciccitee ajaan isaa kan addaa ta'ee jira. Beekonni akka haasawan. Minilik yoo miyyuu taanaan harki isaa ni ajaaya. Fageenya meetira lamaatti irraa siixee nagaa gaafattaa jedhan. Maaliif jennaan yeroo saniif kabajaa isaanii itti fakkaata malee namni foolii ajaa isaa saniif gargaaree isaa jedhan beekonni akka Minilik harki isaa qomaaxaa, luti isaa qomaaxaa, kayaabatu harreedhaa nama gargaratti. Gaafa Itoophiyaa tana Itoophiyaa godhuu isaa mirkaneeffate Minilik siidaa ofii ijaaree keessatti bakka jiru hundatti siidaa ofii ijaarachaa ture jedhan. Itoophiyaa tana akkasitti maqaa Itoophiyaatiin waamsise. Qomaaxaa garuummoo biyya Oromoon malee siidaa takkas keessatti hin ijaarre jedhan. Finfinneetti ijaare malee. Finfinnee tana magaalaa guddittii godheetiin akka Addis Ababaa jedhee namichi waame Minilik kanaa jedhan. Minilik kuni nama harki isaatii fi hundi isaa hanga jiru addunyaa kanatti ammoo namni akka Minilik harkaa qomaaxaa, namni akka Minilik lukaa qomaaxaa hin dhalannee beekamu. Namni Minilik harkallee qomaaxaa, lukallee qomaaxaa hanga ammaatti argeen beeku jedha. Ammas Rabbi nama akka Minilik jennaan. Namichi ilma Minilik ta'ee amma yeroo ammaa kanatti biyyoota keenya Oromiyaa waliin ilaalaa jiru kunis hidda Minilik. Amaarri guutumattuu hidda Minilik naan jedhe beekan sun.
Amaarri hidda mililik ta'uu isii mirkaneeffannee jirra nullee. Namichi amma Oromiyaa namichi amma Itoophiyaatti bulchee Oromiyaa akkanatti barbadeessaa jiru kun haati isaa gara magaalaa Jimmaatti deemtee otoo buna gurgurtu abbaa isaa Aliika jedhamutti isiin intala odeeffannoo dhageenyetti. Ilmi kun haadhumatti bahe. Kanaaf mataa jabaata. Kanaaf biyya daraba. Kanaaf biyya cinqa. Kanaaf zarii mililik mataatee baate jechuudha. Afaan Oromoo beekee haasaya malee Oromoo miti. Namni kamiyyuu biyya namaa tokko keessa deemee yoo afaan san haasaye barachuu hin danda'a. Garuu Oromummaa hin qabu. Bakka itti qaalummaa sana malee Oromummaa hin qabu. Nuti Oromoon abbaa fedhe sodaanna. Duuna malee abbaa fedhe hin sodaannu. Ka beekuu qabdan isin kana. Bara kana immoo milkaa'uun Oromiyaa waan hin oolle. Nuti ni milkoofna barana. Jabaadhaa ilmaan Oromoo milkaa'uun keenna waan hin oolle akka hayyoota keenya nu jalaan miine ilmaan Minilik ilmaan Abashaa jechuudha. Kafallagachuun ba'amaariyaa mooraatiin Minilik qomaaxaan ijjuun qomaaxaan yeroo Oromoo Minilik inda ሰው ማያት ሳይሆን እኛ የምናየው ሚኒሊኩን እንደ ውሻ ነው ተብሏል። ይህ ትልቁ ሰው ማውራቱ ደግሞ የሚኒሊክ ነገር እንደ ውሻ ነው የምንቆጥረው ይላሉ። ስለዚህ አሁን ሚያቅ ሰው የሚፈልጋቸው ሆነ ሚኒሊክ ዘር እንደ ውሻ ነው እኛ የምንቆጥረው ድሮ አሁንም እኛ ጋር የምትመጣ ሚኒሊክ ይሄ ድሮ ፈረሳያ ባህያ ነው ወደ ኦሮሞ ክልል የሚመጣው ባህያ ነው። ይሄን ደግሞ ማንም ሰው ያውቃል። ምኒልክ ምኒልክ እስካሁን የተወለደ ሰው የለም። ይህ የተጻፈው መጽሐፍ ላይ አለ። ማንም ሰው ማወቅ ትችላላችሁ። አለው ከፈለጋችሁ እንደዚህ አይነት መጽሐፍ ከፈለጋችሁ የወጣው መጽሐፍ አለን። ምኒልክ ባህያ ነው ወደ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚዞረው። ደግሞ ኦሮሞ ክልል የሚመጣው ባህያ ነው። በዛን ሰዓት ደግሞ ኦሮሞቹ ፈረስ አሉ። ትልቆቹ ፈረስ የታወቀ ፈረሶች አሉ። እኛ ብዙ ነገር ስላለን ለምኒልክ ሰጥተን አሁንም ያ ደግሞ ከምኒልክ ላይ የቀረው ይሄ መንግስት ደግሞ ኦሮሞ ላይ መጨማለቅ ይፈልጋል። እሱ የምኒልክ ዲቃላ መሆኑን እኛም አሁን አወቅን። ስለዚህ አሁን በግድም ካልሆነ ትወርዳለህ። መውረዱ የማይቀር ነው። እና ምኒልክ እኛ ምን ቆጥሮ እንደው ኑቲ ምኒልክ ላቆ ኑቲ ምኒልክ አሉታ ተቆራቃስ አንተማ ምኒልክን ቢፋ ነም ቆማጣ አለ ዮ አባራማ እና ilma ምኒልክ ፊ ዘሪ ምኒልክ ዮሚስታናን አባራምቱም ከናፍ ኑቲ ilman abasha hunda keessa isin hin barbaanne. Nuti fi Amaarri yoomis taanan obbolaa taanee waliin jiraachuun keenya hin jiru. Jala murree isinitti himna. Amaaraa fi nuti obbolaa taanee way wandimmochunnaa iheet moon anchilim ka'ahun buhaala. Amaartota wajjin obboleettii taanee waliin jiraachuun keenya hin jiru. Yoomis taanan yaada akkanaa namni assaabdi sammuu keekeen of keessa haqi. Adhaas borus nuti bilisoomuu keenya hin oolu. Amaarri olii gadi deemtee kotaa kototiin Oromiyaa keessaa bayuun kee waan hin oolle. Waan hin oolle. Barana kutannee jira.
barana oromiyaan kutattee jirti ilmaan oromollee kutattee jira yoo dhuguma akka ilmaan oromoo mana hidhaatti gadi footu kun kasi baasu ta'e afaan oromoo beekteef oromiyaa keessa jiraattu afaan oromoo beekteef ati ilma oromoon taatu namni kamiyyuu oromiyaa seenee afaan oromoo haasa'uu danda'a. It is most go ta'uun danda'u kun ba'uun kee waan olle sii ta'uu taanaan aangoota na gadi dhiisi. Aangoo miti oromiyaa iyyuu gadi dhiisii siin jenna. Kaleessa cinqamaa turre addas cinqamuu hin dandeenye. Kaleessa cinqii meeqa keessa lufne addas cinqamuu nuti hin dandeenye. ታቱ ታናን ግዲት ሲቡፍና ግዲት ይቡታ ግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ኢትዮጵያ የጀመረችውን ታሳካለች ሚሞት ይሞታል እንጂ የጀመርነው አይቆምም ላይቆም ነገር ማለፍ የማይገባቸውን ሰዎች መስዋዕት እንዲከፍሉ ባናደርግ ጥሩ ነው የሚሆነው አሁንም ደግሞ በርቀት እንትና ተነስ እንትና ተቀመጥ የሚሉ ሰዎች አሉ ለነሱ ያለኝ ምክር በርቀት ተነስና ተቀመጥ ድል አመጣው ያቅም ወደፊትም ድል ያመጣ በተለይ ከሐጫሉ ሁንዴሳ ሞት ጋር ተያይዞ አመጽ መቀጠል አለበት የምትሉ ግለሰቦችና ቡድኖች ቢያንስ የሐጫሉ መንገድ መከተል አለባችሁ ኑና ግንባር ቀደም ሆናችሁ እየሞታችሁ ታገሉ እንጂ እናንተ ዘማሮ ተቀምጣችሁ ተነስና ዝጋ ተነስና ግደል ብላችሁ በማግስቱ ደግሞ 8 ሰው ሞተ የሚል ሪፖርት ለማቅረብ ድላታ መጡ ይሄ ስርዓት ነው ያልተመቸን የሚል የትኛውም ኃይል የውጊያ መድረኩ እዚህ ስለሆነ እዚህ መጥቶ የሚያሰልፈው ኃይል ፊት ለፊት ሆኖ ራሱ ዋጋ እየከፈለ ትግሉን ማካሄድ ይችላል የሚያዋጣው ከሆነ በርቀት ግን አያምርም ፋሽኑ አልፏል መቼም አታሸንፉም አይጠቅም ለዚህ ነው ከዚህ ቀደምም በስደት ከሀገር በመውጣት የሚደረግ ትግል ለድል ያበቃም እዚህ ሆነን ከውስጥ መታገል አለብን የሚል አቋም የተያዘው ማሸነፍ በዚያ መንገድ ስለማይመጣ ነው እና ርቀት ላይ ሆነን ቢያንስ በጀመርነው መንገድ ግለሰቦች መስደብ ምናምን ጥሩ ነው ግን ህዝብን ከህዝብ ማጋጨት በጣም አሳፋሪ ነው ኢትዮጵያ ሲሪያ ከሆነ